baay'eende dhebee jira garuumoo isin barsiisuu fi har'a kuta dheekeera kanaa fi mi'ootiin caqqabin dura aannan dhugamee na obsa. Maqaan koo adurree naan jedhanii adurree beektu miti? Adurreen ishee meeshaa wettuu dhagaa akkuma beektanii adurree. Har'a kan simbarsiifnu tokko lama sadii jennee afaan oromootiin simbarsiifna. Kanaafi hundumti keessan akka qobooftan qoboofna jettu? Tole egaa amma caqabna egaa tokko lama sadii jennee. Ta'uudhaan. Tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan. Baay'ee namatti tola miti. Kuni tokko lama afaan oromootiin jechuudha. Har'a deebinee isinii jenna qophaa'a. Tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan. Kuni egaa tokko lama sadii afaan oromootiin jechuudha. Hundumti keessanii akka ol jalaa qabdanii jettanii kana torban dhufu bartan isin gaafanna egaa. Har'aaf kanumaan raawwannaa nagaatti bulaa. Hundumti keessanii tokko lama kana akka bartan isin afeerraa isa dhufu moo egaa baasnee isin barsiifna kanaafi galatoomaa egaa kanumaan raawwannaa. Jedhaa egaa taphadhaa rakaatii tokko lama dhaatii.